ኤርሚ ስም የማጥፋት ስም የማጥፋት ዘመቻ ነው የተደረገብኝ። ኤርሚዬ አቤት። ራቼ እኮ ልቡ እኮ የፍቅር ደመላሽ እኮ። Maal inni ati gizee hundaayyuu akka faaraa godhattu faaraadha ati. አይ እናስወዳዳ። Maal gizee hundayyuu bakka akka faaraa godhattu, bakka amma dhiirri tokko tokko jechuudha. Kan yeroo ati bobaa isaa tuttu akka fardaati uttaalutu jira. Maal yeroo hundayyuu akkas godhattu ati qoyi? Dhiirri tokko tokko dubartiin akkamitti akka isa ammattee bultu ani hin beeku. Dhuftee dubartiin latti goote ammatte taanaan inni akka fardaati uttaala duruyyuu. Hayi. Ajaa'ibu jira wallaahi. Akka fardaa kanatti bobaa isaa kana dubartiin akkamitti ammattee bulti jira akkamitti. Ineen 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 lubbuu koo. Lubbuu koo. Talkas akkasaa koo. Uy. I am serious too much. I am serious too much. I love you. Dhugaa Rabbi. Caammaa guddaa argitee, caammaa gurraacha, caammaa suufa waliin godhatan san, fuulii saniin jechuudha. Onnee kan koo keessa seenaa jirta bakka. Maal akka ta'e hin beekan bar. Barreessi jala abbaa banu. Shuulii godhattee onnee kan koo seente, dhugaa Rabbi. onneen kee እንደዚህ አይነት ክፍት ቦታ ላይ ተንጣለለ መሬት ደግሞ onneen kee Maal baqa hin beeku bakka inni namti caammaadhaan onnee kan koo keessa seenuu jechuun እኮ ይሄ ስጦታ ነው። በእናት ወይ ራቼ እኮ፣ ራቼ እኮ፣ በእንግሊዘኛ I love you፣ በአማርኛ አይወድሃለሁ፣ በኦሮምኛ አያ lubbuu kan koo sin jaaladha፣ በአረብኛ حبيب عيوني قلبي بعد روحي انت بعد قلبي بعد በህንድ የኔ በቻ በቻ koo። Bachaa mucaa jechuudha na guddifachuu fedhe. الله استغفر الله أكبر. العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. ابو maal biraa goota? Ani Raachi, akkam jirtu obboleessa akiraa, fayyaa keeti? Aboo, gaafii takkaan qaba yaa lafaa deeggarsu, gisuma takka naa bayyaa'u, gaafii takkaan qaba. Raachuu kiyya, gisuma takkaan gaafii sirraa qaba. Ani gaaffii naanaafi Gaafii sii fi raachuudhaaf. Faadaan raachuu gaafii yoo gaafate maa gara raachuutiin ergatiin haadha faata jalaan raachuu seenanii dhageette moo maal inni? Ammaan arge, amma amma irra jiraachuu isaatu dhagar. Dhagaye raachuu. Gaafadhu, gaafii gaafatu sana ija kiyya kun gaafadhu. Habiibii kiyya, kalee maaluma bira dhaabbatta rabbii jiinee? Hundee isheetu na bira dhaabbattee dhuftee suura kanaa naan jette, ani maal godhu? Aboo raachuu, ilma dhiiraa katee ati miira keessa galchaan ollee kalee mixaaxi sana kaatee dhaabbata namichini. Hundee ana tuffatee dhufeera, ishee tuffatee dhufe malee. Isiin uffattee dhuftu dubaati maa akkasi bira dhaabbattee miira keessa nu galchita? Aadaa isheen bira na bira dhaabbatte kunoo wal baraa. مرحبا، منورين. إنا لله وإنا السلام إليه راجعون. عليكم. وعليكم السلام. في معلومة Arabic؟ Yes, maalum. I am Canada. I am Hamza Wi-Fi. Addunyaa si beeksisaa jira cadhi Hamzaati. Waci. Addunyaan si abeetu. Hamba ofiin deema silaa raachuu. Raachuu biyya, gaafii ayyee, gaafii gaafii eega isii si bira dhaabbatte rakkoon qabu, gaafii jalaa baate. Silaa ati bira dhaabbatte gaafii hedduu sii qaba ture. Ay, isheetu bira dhaabbate funaana. Girgirri dhiise. Ee, ati tiriidantii keenya silaa nama hundaa si bira siqee kaameraa suuraa barbaada saniifi. Lisa sasso'aa. Akkamiin gootamme? Hawwanaa fi haadha Faaximaa wajji gootan. Deeman an siinuu walitti galuun barbaadu. Raacheedhaan walitti galuu barbaada. Anillee sila akkasumatti isin adabuu fedhe, isin lachuutu barbaadhattanii raachuu si tana ol fuudhee dugda kaatee sila dhaabbate das na godha ture. Engadda maal naan jette? Mana eenyu jirta tatta? Hamza, engadda maal naan jette? Moo Hamza? Sorry dha, sorry bakka, sorry. Zabana kana beekta harkaan na albee malee jecha siin hin jenne harkaanii waa siin jee jecha harkaan na albee la. Waan nama tokko tokko afaantu albaame. Ishi haasa'e. Maal naan jette seete engadda? Yeroo nuti arginu achi Hamzaan koofiyyaadhuma natti fakkaata naan jette. Isii jaa. Ishee jedhe foon haadha koo manni Rabbi takaleessa nyaadhee nan deebisiin jecha kana yoo hin jedhe. Foon haadha koo jette. Maal naan jette seete? Yeroon si argu live irratti naan jette. Yeroon si argu asliin Ishi. maal natti fakkaata jettee? Maal jetteeyyuu? Haadha faate. Rabbiin takaleessa nyaadhee nan deebisin yoo ani Hamzaan koofiyyaa na fakkaata jedhe. Fayyaa qaba ammanni. Iyyaa leenci kanaan gaddarame. Thank you. Okay, እየቀለድኩ ነው። እሺ thank you. ጎበዝ ሙዚቃ akkasin jedhamu ishee haadha naa jiraadhu kabajame waan na kabajeef. An Hamzaa lafarra gangalchuu barbaada iyyuu bakka silaa silaalaan ka osoo bakka raachuu san jiraadhee Hamzaa achi as moo yadhee natti. Maalidha sagaleen isaa? Sagaleen Hamzaa maaliif hin dhaga'amu? Intala wayii mana ol galchi reefuma tana sagaleen sanii batte. Ka'ee deebi'een argitu. Adabbii tokkoffaa. Hamzaa ati daabii koo basiita ah ah daabii koo basiita ah isa jedhu sirba sana bantanii daansii ashaangulitii fi dannastu lamaan keessanuu. Komaadiyyaa taphadhaa dhuma ati maal egaa sirbuun dandeessu naa wajjin jilba akkas gootee naa wajjin sirbuun dandeessu ana komaadiyyaa taphadhaa. Asoo sirbi maara qaba komborseettaan marka dhiiraati si jammir sirbi rakkoon qaban shaggooyyee taphatta ati sirbi. Shaka shakame. Isaa waan akkanaa. Qoy isin namni mana keenya jirtan dilli kun osoo taaftaa fi kun akkana namni raachuu natti hanya maara. Kaati qaxxaama. Maalidha? Ayyee. Ayyee. Qixaaxi biraa. Qixaaxi biraa mataadhaan dhaabbachuudha lamaan keessanuu. Inni sadaffaan. Sadafaati. Ati kaati qaxxaama nan irratti na chaakkee. Taabii godhaa namni diila kanaan as jirtani. Waan biraa irratti Soddaa gara to'amete. Wallahi raachus mooyadde tanaaf addin turre na fida qixaaxi hange himadhu qixaaxi tokkoffaa san lammaffaan maali sadaffaan maali? Lammaffaa mataadhaan dhaabbachuudha. Sadaffaa gangalachuudha lafarratti. Carrishaalloo kaa Faafii irraa isinii kaasuu. Ishi. Ma sadaffaan atti bira raachuu keetiin sitti qaba. Sadaffaa lafarratti gangalachuudha. Deemuuchi. Kaa. Haara baallaa taaptaa godhaa. Daansii keetiin dhaabbataa bulee yookaan gara dara naa wayyaa. Silaa mul'atu lafti diimaa wal fakkaata. Amma kaan ala keessa lolee gangalachuu. Namoota tiktooka kanarraa baay'ee jaalladhu kabaju keessaa Hamsaan isa tokko baay'ee. Dhugaa rabbiin isin jedha. Ee gangalachuu kana jaalladha. Kan qaxxaame. Maalidha? Achi godhaa. Gisee kana. Ani hin gangaladhu. Ani amma komborseettaa taphadhaa kun hin gangaladhu isaa waliin waan biraa fakkaata. Abbaa kana guutuudha. Alaabaa ta'e gangaladhu wajjin gangalata akkana mana masti qabee. Raachuu baallaa wajjin kun. Akkana mana masti qabee gangalata. Gangaladhu waan biraa fakkaata. Muka nyaadhu. Abaaboo ja'ama. Balaa. Isa waliin hin gangaladhu waan biraa fakkaata. Silaa sa'a kana isiillee lachii gangalatte. Filaarii tokko tokko. Filaarii tokko tokko guys. Abaaboo ja'a please abaaboo. Fatii koo qimamni kiyya. Eessa badde garuu kiyya jira manni kiyya dheessite isa. Abaaboo nu guutaa. Guys amma guys dabilii kanarratti wal gargaaraa. Anchi haadha faatee ka'e qaxxaame. Kun nama raachuu Komparsiitaa bani komparsiitaa taphadhaa. Mataan dhaabachuu hin danda'an. Ammoo ani gangaladhiisaa waliin namicha kanaa waliin gana. Wallaa waan biraa fakkaata. Gangaladhu kaameraa mataa kiyya gubbaa gubbaa kana ta'etti wadalloo. Guys, Wada biyya kana tolchaare. Dabii badaan. Guys, double. Ara dabilii tolchaadha marata isaan illee ni gangalcha. Guys, double. Muhammad bakka. ያ እኮ ወይኔ ያመለጠሽ አሁን እያዛር ዜማ Galatooma wallaa ulfaadhaa oolmaan keessan guddaadha naa Ammallee jiraadha. ni nyaatan boonu bira jiranii. Komparsiitaa bani yalla komparsiitaa bani. No. Komparsiita, komparsiita. Irratti hin beeku asanii. Nyaata bareecho, nyaata bareecho. Raajii komparsiitaan na bani irraa. Hamza Akkanummoo yanna polis. Hamza komborsaatoo miti bar daabbii qophasiitaa baniif gaafa ta'anu. Lakki akkam isa miila isaa akka. Guys, timing wal gargaara. Baniif dirbicha baniif ta'inaa dhoogu. Hin beeku ree raachuu as sirban beeku ree sirbi silkii labira jirtu silkii xiyyataa shaana fittee jirti. Balii bachii nam tokko. Faafii balii sirba deemsan. Faafii baniif daabbii qophasiitaa baniif. Bani gaawoo jedhe ciqiidhiisi. Faafiyya naa bani. Bani jedha bar Hamza. Dhiiroo dhiiroo akkami sirbiti haati faatee sirba san. Akkam akkam jetta bee akkam jetta akkana wagaleetti akka koofta akkam jetta. Haadha faatee ol ka'i adabbii keenya nu balleessin adabbii guddaan adaba ol ka'i. Shafafaa qaqqabate. Banaa isiniin jedhe bar banaa yoo hin banne fila akkamiin taphadha ani banaa ishii. Bannaate banaaf kaa namni silkiin bira jirtu silkiin silkii. Yaaboo yaaboo osoo asirra waa darbitanii jala ol siixanii. Taayimiin kii dhufe kunuun. Boru na gaafadhu boru na gaafadhu. Waliif dawwalaa dhiiroo jedhamu. Tuuch. Boru na gaafadhu. Wayyaa bullooti. Indee. Habiibti habiibti. Haaraan beekumamni guys hundi keessan double tap double tap godha. Dhukkeen isin irraa kaase hadha. Si gala afattee jaarti. Qaxxa'i qaxxa'i faaffii dagattee qaxxa'i faaffii dagattee qaxxa'i. Faafiyyee faafiyyee ol ka'iiti maal gooti dhiiroo. Riftee haftee Akkuma bare haadha argitu faatee san jettee. Lakki sirba kanaan anillee marraa garaa ittiin dhiichise sirba kanaan eenyu tooppii fudhataa laalla asittillee sirbuma kanaan sirbita faatee kaadha faatee. Go! Hin jiru hin jiru hin jiru boo hin jiru boo namoota yaalii godhaa hayo ishi faniidhaame. Ariif haadha ta'e ni beekta. No no no. Tap tap godha hundi keessanuyyuu tap tap godha. Habiibti ashitti biyya I love you. Ah. Miidiyaa irra jira. Hundi haa godhu mataa kiyya irratti dhungatini. Namicha kana rabbi jedhitu waan miira namaan eeni miira namaan eegu bar Hamzaan kun. Anamma Ishi I am sorry. Tasfaa murree jira. Amma fa'i adabbii fudhadhu osoo daqiiqaan hin dhumne daqiiqaa lama qabda. ንገረኝ ቅጣት adabbii natti himish. Mataadhaan dhaabbata. Tokkoffaa ermi biloo goota. Hin Tokkoffaa jiru. ermi biloo goota. Lammata mataan dhaabatta. Sadaffaa ammoo jechuudha qulfii bishaanii keessa buustee keessaa fuuta. Ati faaffii qulfii bishaanii keessa buustee keessaa baasta. Si'a Isii 10. meekaappii irraa deema ree, isii meekaappii fuularraa deema kan bishaan ittiin godhee sa'a tanan ta'u. Jijjiiriif. Ati maal isii bareechisuudhaaf yaadda qoy? Hayi. Meekaappii irraa deemaa ilaali hundee. Yaa Rabbi, Aqil mangistii kiyya galatoome abbaatee. Akka goote Ishii gootee harkaan qaxxa'i, ishii qaxxa'i, ishii qaxxa'i. Nu nyaatanii qaxxa'i nyaatamne amma argaa hin jirtu ati qaxxa'i. Ah, faafi. Habibti qa'i mana kana keessa wanni fidiiti. Bootaa san bakka ciisan hin jirtu. Qoy isii bareeda yaadamnaa. Ma ciise mee xiqqoo akka ciise mee ni ilaalla. Ati maa ciisita? Raachuullee bilaanii tana osoo dhufee yaa'ii tana harkee. Oottu sigaa mormi si jaba. Oottu oottu sigaa ofiif. Ayi. Guys, any gift is double. Ermii kiyyaa dhokoo galatoon. ወይኔ እናቴ ኢየሱስ። Maaltu na seene? Maaltu mana na seene? 14,280 maaltu mana na seene? Maaltu dhufu jira agarree waa takka shabahaariyaa qaqqabe makiinaadha. Baakii si bira miti. Re'ee. ተረጋጉ። Maaltu mana na seene dhufne? ኧረ si bira miti ሰው እየተረጋጋ ስሜት ከተቆጣጠሪ Ammallee dhufne biyya abbadha. si bira miti haadhoo goshee biradha. Aboo osoo achuun asii mana kiyya dukkanaa keessa jirti gara albaati. Maalidha waan haadha faate surprise taate? Surprise taate haadha faate. Jedhee witti wallahi የኔ እናት። Yaabu waanuma adabdu yaa waanuma adabdu naa qopheessi amma marraa kana waanuma adabdu naa qopheessi adabbii ittiin akhiraa siraachuu Maaluma sii ta'a. mangisti amma halkan sa'a tanaan baatee shaarara dhaabbatte laakista. Har'a Hamzaa fi haadha faatee tokko yaa Faafiin kun isiniif taphatti maa naaf taphatti? Du'aa'ii naa godha. Fi follow naa godhaani. Wallaahi oolmaan isii guddaadha. Wallaahi guyyaa hunda akkana hojii dhaabattee jirti. Fatii konaa jiraadhu. Amma qaxxa'i amma qaxxa'i adabbii tokko tokko nu baafnee jirra kana nu qaxxa'i amma 14,000 moo inni beeki makiinaan lamaan. Kun kafraa bara kun kafraa bara akki gootu raachuu kiyya akki gootu. Haati baatee itti dawwalee namichi giiftii kanneen fi irratti dawwalala. Si dawwale. Hidaafi eegale. Hidaafi eegale. Sanaan si sossoba. Hidaafi eegale muumatti amma. Abboo dubartiidha kanaa kenne fayyaa qaba namichi kan itti dawwalee giiftii kennee fi ta'e. Sanaan bareedaadha. Digdama Gartuu bakka achumaan deemuu qabna Hamzaayyee. Ka 14 haasofte 24 jechuudha. Shaaworii gallee achumaan deemnee rafnaa jette? Bulguu namichiidha. Aboo waan akkanaa biratti naafee naate. La ilaha illallah. Anasumatti Baanna abaaboo jaha naa goota abaaboo jaha. Raachuu adabbii Akka goonen siqisaatii waliin kumna moo akka goonen qaqqaalu. Bakka bakka. Abaaboo jaha guys abaaboo jaha. Bakka dhiqannaa ta'e. Wal gargaara akkatti naa gargaaraani. Firan qabu. Follow balu guys. Nam tokko nam tokko. Thank you Abuki. Raachuun bahee moo ni jira. Ishee ani firan qabu ta'e uummata kana biratti. Raachuullee silkiin isaa oowwitee laa bahuuf deema. Silkiin nama hundaa ibiddi raatii xiyyaara kan guutuu ta'aa bulte silkiin. Rooba. Wal gargaara. Adabbii kanarra Waan waan qabdanii. Dabii. Guys, dabe. Warra mana kiyyaa isaan si gargaaruu hin dandeessanii warra mana raachuu. Sama harka fuune. Walqixa jabaadha gaayyee gootana egaa eega gootani. Mubee kana ilaa ilaa. Aboo namichi dibbee sana gabbee mata garaa fi jedhu gurgurbalee hin taane mubaaraka. Jonko haadha. Mubaaraka. Ittiin gabu abarra jala jira. Amman dhaqee dhukkubu jechuudha. Garaa garaa qotee jira. Ishi ayyee. Mubaarak musammaa akkamitti? Narraan banuu bar manni isaa kaameraa wayii qabamee akkuma na harkeen ulaa banuu jira halkan guutuu cabsee seenu malee. Kaameraa keeppiitti keeppiitti gulliiti keeppii akkana irra kaa'i kaameraatti itti dhaqee dhaqiiti. Cabcaabii Keeppii taane. lama fudhee Keeppii akkana irra kaa'i cabsite. Irraa gadi malaaxaa kanarraa akkanaan isa dhagaa bubee illaa irraa gadi. Guys, timing Haadha rakkoon qabu keeppii. Lama fudhee moo? They are waiting for the Dhugaa time. yoo yoo hadheen mooyachiisee ati mana isaa hin dhaqini Hamza. Tu lama maqaa kiyya hin aadii kiyya yaraallee bahi. Anna kaaki zimbee. Shalbi. Garuu namicha kana na dhoksuu deema. Intalo namicha kana na dhiisi. Ablee na gaddisiisuu deemta taa'e qabaan akkana. Saara wal gargaara Fatihaa na gargaaraani please namni jirtan ka Hamzaa bira jirtan Fatihaa na gargaaraani. Rabbii raachuu firan qabu la akkana callisee ta'ala raachuu tumsiisaa ture. Mubee kun maqaan aggooti. Anaan akkatti naan jette. Guys, double tap, double tap godha. Inni abbaa. Warri tap tapii ammoo tap tap gochuun dagatina. Tapha dhumaati. Guys, Fatii double ta'u tap. maal abbaa kiyyaa siin ta'a wallaahi jecha siif dhabaan dhugaa rabbi. Inni hin hanqatamu beekiin gibichaattanii. Kadhanii fanne yeroo kamiinuu iyyuu. Amma ani jedhaan. Tap tapii irra qabdee laala ka amma makiinaa diimtuu kennitee kaatee achirratti deebitee wallaahi harkaan tap tap gooti laal. Waa kun darrananii fattu kabajamtuu koonaa jiraadhu wallaahi. Guys, Ifaa jee isii lafan balleessinaa please wal gargaara waan qabdanirra. Ilaa tap tapiitti ilaa abaabooti jechuudha. Naaf jiraadhu. Raachuu. Waye. Maali? Guys, double tap, double tap nun gootanii guys. Kun namachi irra kaatee taa'a bara irra kaatee taa'a. Guys, Wal gargaara wal timing gargaara wal gargaara, gargaara wal timing gargaara wal gargaara. Ready. Isaanis timing Wal eegaa. gargaara unkaan tacammaqna wal gargaara. Yeroo mee kana cammaqa wallaahi na fira qabu akkana callisee ta'a. Yaa Rabbi tamichumallee maqaan aggodha. Guys, timing. Indoom jarri akka waan xonqaa yoo hiisifattee atti gizee isiin fira hin qabne isatu fira qaba gizee isiin fira hin qabne. Guys, timing. Guys, timing. Guys, timing. Guys, Zana. timing. Amma kaa 26n bahu. Amma kaa 20. La ilaha illallah. Wallaahi mubee kun jecha siif hin qabu. Inteetti dhuguma Rabbi. Hamzaa miliqi. Mubee kun yini abbaat isa malee eenyu qaba seeta tiiktookii kana keessaa warabbi.